Nagaaf haraarri jaalalli waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Hordoftoota TikTokii kootii akkam bultan, akkam ooltan, akkam jirtu. Lafa jirtanitti nageenyiif jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hunduma keessan jiraattota baqattoota biyya ormaarra jiru hundumaaf nagaan haa ta'u. Oromoo qoleen gaddiitti kan dhufee obboleettiin tokko Sintaayyoo jedhamti, dhalattuu Arsii Asallaadha. Ammaaf kan ishiin jiraattu Imiraatii keessa jechuudha. Ishiinis akkuma isinii jedheen jijjiirama jettee deessee daa'ima waggaa tokko akkas gattee biyya Arabaa dhufte. Abbaa manaa ishii jaalattutti. Abbaa manaa ishii jaalattuu hojii qaban biyya keenya keessatti. Nama dhuunfaa ta'ee waan ajjeesan beennuutiin qalanii ajjeesan jechuudha. Oromoon baraan bo'uudha, Oromoon baraan dhiphachuudha. Kun akkuma beektaan hundumti keessanuyyuu. Inni kan boqotee jedhe mucayyoo innaadhuma sanatti himanii. Mucayyoon kan itti himanii bakka yeruma sana wallaaltee jedhaniiru. Kazaan madaamii ishiitti nagalchina madaamii ishii gara biirootti deebiste. Biiroon immoo birrii biyya Dubaay birrii 50,000 kafaltu malee hin galtu jedhanii. Kazaan birrii 50,000 kanaayyuu walitti gallee walii gallee kafalla jennee ijoollee baay'eedhaan wal mari'annee turre. Garuu nuti micoodhaan wal arguu hin dandeenye qaama nu dhaga'uus hin qabne jechuudha. Nuti mana kaddaaman mana madaamii jirru namni nu dhaga'u hin jiru. Kanaaf dhalootaaf sheernaa godha keessattuu Mubaarak Musammaa fa'aaf jechuudha. Imiraatii keessatti namoota nama gargaaruu danda'an kan akka Salamuuf fa'aa Amaara Oromoodhaan jenne sababiin isaa nuti lammii Itoophiyaati waan ta'eef obboleettii kana sheer gootanii biraan naa geessanii qaama danda'ee gargaaruu danda'u noo geessanii birrii keessan bahe immoo nuti warri ijoolleen naannaa ishee irratti dhalannee guddanne magaalaa Arsii Asallaa keessatti dhalannee guddanne sinii kafalla jechuudha. Sin bichaan obboleettii kana nu baasaa sheer gochuudhaan nu bira dhaabbadha. Tokkoffaa abbaa manaa ishii jaalattu dhabdeetti birriidha jecha biyyaa baatee jechuudha. Lammaffaa lubbuu ishee akka dhabamne tokkicha inni gatee deeme kana galtee akka guddifattu jaalala waaqayyootiin adarraa sheer gochuudhaan cinaa dhaabbadhaa dhugaa waaqayyootti. Ishee abbaa manaa isheetii miti dhugaa mucaa raasadhaatiin beeka argaan beeka katamaa keessatti baay'ee keessi kuna cabee dhugaa waaqayyoo abdiin dhabe jechuudha. Maafan biyyaa bahee maaf waggaa kana hundaa mana namaatti gubadha kan jedhu. Sababbi isaa mucaa nagaadha naman gahuu haru. Kanaaf adarraa sheer gootanii obboleettii kanaa du'arraas akka nu baraartan dhukkubarraas akka nu baraartan galtee maatii ishiitiif daa'ima isheetti galtee akka guddifattu sammuu guutuudhaan qaama guutuudhaan biyyatti akka nu galtu barbaanna. Jaalala waaqayyooti sheer gochuu lammii keenya nu cinaa dhaabadhaa obboleettii footoo ishii isiniif hin maxxansaa. Biiroo Dubaay keessa jirti aniiru biiroo Dubaay keessa biiroo kam keessa akka jirtu hin beennu. Adarraa Mubaarak Musammaa fa'aanis ta'e ijoollee qaama nama gargaaruu danda'u Dubaay keessa jirtan isaan biraan naaf ga'a. Warroonni nama gargaaruu dandeessan waaqayyo carraa kana isinii kennuutti guddaa gammada. Maaliif namni nama gargaaru waaqayyo isa gargaara waan ta'eef. Kanaaf adarraa jaalala waaqayyootiin obboleettii kana iddoo hortan qabdanii akka biyyatti nu galchitan kabajaaf jaalala isin beeksifna. Inni ishii mudate kun isin mudatiin inni carraan kun dhaloota kamuu mudatiin lafa karoorsitanii baatan waaqayyo isin hanqisanii. Kanas isin jedha adarraa sheer gochuun cinaa dhaabadhaa hundumti keessan jaalala waaqayyootiin hin gargaarree galchinaa. Adara lammii. Sababni isaa na dhukkubaa baay'een dhukkuba jettee dandeessee dubbattuu jechuudha. Mucaan koo abbaa isaas dhabee anis akka hin dhabne sagalee naaf ta'a naan jettee turte Oromoo koo hundumti keessaan iyyuu sheer godhaatii namoota nama gargaaruu danda'an biraatiin naaf ga'a isin jedha Oromoo koo maqaa waaqayyoon isin gaafadha. Oromoon oliif gaachanadha. Mucayyoon kun nagaa isheetiin yeroo dhiyoo keessatti mucaa isheetti akka isheen nagaadhaan galtu kan du'e namsiisaa amaaru. Isheenis immoo nagaa isheetiin galtee mucaa ishee akka guddifattu Oromoo kun sheer naaf godhaa viidiyoo kiyya kana isiniin jedha. Kanadhaa baay'ee na dhukkuba jirti. Sagaleen ishiyyuu baay'ee dhuma tokko gadi bu'aadha dandeessee dubbattuuni biiroo keessa jirti. Ganni arsii biraan illee naagaa hundumti keessan sheer godhaa kan dandeessan du'is godhaati sagaleen nama baay'ee bira ga'ee mucayyoon kun yeroo dhiyootti mucaa isheetti akka nagaadhaan galtu waaqayyo fayyaa ishee godheen isheenis immoo nagaadhaan akka isheen galtu nuuf mirmadhaa isiniin jedha Oromoo koo hundumti keessan mucayyoon kun nagaadhaan mucaa isheetti akka isheen galtu jechuudha. Baay'ee na dhukkuba jettee turte. Kana isiniin jedha Oromoo koo hundumti keessan sheer godhaa. Kan dandeessanis immoo duuti godhaatiin mirmadhaa fi isiniin jedha Oromoo koo Oromoon oliif gaaddisadha. Kanadhaa hundumti keessan mirmadhaa fi isiniin jedha nagaan. Tole nagaan isiniif haa ta'u obboleeyyan koo TikTokii kana jalatti argamtan. Waa isin rakkisuun dhufe.
obboleettii koo as jalatti argitan kun Liinaa Abdoo jedhamti. Dhalattuu Jimmaati. Eda alkanii warroonni Imaaraatii keessa jirtan warroonni na gargaaruu dandeessan please adaraa Oromummaa Rabbiin isin qabeera na gargaara. Obboleettiin kun dhalattuu Jimmaati. Liinaa Abdoo jedhamti. Eda alkan daa'imti argaa kuftee daa'imti argaa kuftee sunis waan miidhamne alkan keessa sa'aatii 4tti madaam ishii baastee lafa ishiin geessiste hin beekamu bilbilli ishii hin hojjetu adiraashaa ishii hangammaatti waan dhageenya hin qabnu bilis hiriyoonni ishii maatii ishii barbaadaa jira lafa ishiin geessiste hin beekamu bilbilli koo piroofaayilii koo jalatti isinii katabeen jira lookeeshinii ishii jira bilbilli niitii ishii jira bilis adaraa Oromummaa sheer gochuudhaan nama na gargaaru biraan ሰላም ቲክቶክ ውስጥ የምትገኙ እህትና ወንድሞቼ ሰላማችሁ ይበዛ ይሁን። እግዚአብሔር ከክፉ ሁሉ ይጠብቃችሁ፣ ወጥቶ ከመቅረት ፈጣሪ ይሰውረን። መጀመሪያ ጊዜ ነው በቲክቶክ እንደዚህ በድምጽ መገባውና ባካችሁ እቺ ፎቶ ለምትመለከቷት እህታችን ስሟ ታፈር ሞግሶ ትባላለች። ተወልዳ ያደገችው የወላይታ ልጅ ሆና ባሳ ቀበሌ ልጅ ናት እና ባካችሁ እዳ አገር ነው ማክሰኞ ጠዋት ሞታለች ተብሎ ደርሶናል። እሱን ከሰማን ጊዜ ጀምሮ ደውለንም ሰው ልናገኝ አልቻለንም። እንደሞተችና የቢሮ ቁጥር የሰጠችን አብሮ የምትኖር ልጅቷ ነበረች። እሷም አዲስ ስለሆነች ምንም ማድረግ አልችልምና እርዷት ብላለች። እኛ ግን በቻልነው አቅም ሞክረን ምንም መላል ልናገኝ አልቻለንም። እባካችሁ እዚህ ውስጥ የምትገኙ ሁላችሁም ሼር በማድረግ ኪያ ጋር እንደውም አብርሽ ቄራ ጋር ሳሚ ጋር እንዲደርስ እባካችሁ እህታችን ሬሷ እንኳን ለአገሯ እንዲበቅ እርዱን ሼር አድርጉኝ። እግዚአብሔር ከክፉ ሁሉ ይጠብቃችሁ። ሰላማችሁ የበዛ ይሁን። barnoota sinii ta'a waan ta'eef paartituu isa dabaluu irratti baay'ee waan taataniif sinii dabalaachuu isa booddee kottu na jenna dhaabadhu lakkaa'e kamaal hojii ol fiigdaan jedheen kottu ol siignaa na jette dhaabadhu achuma dhaabadhu lakkaa'een jedheen isa booddee kana jechaa dhufe inni sun inni sila birrii gateeru malaadha keeyyitaa sila kottu birrii kee fudhadhu enna didda fiigaa artatra isheerra jira birriin keenya sirra jiran sin fattash narra jiru kam jitti irra jiru na fattash jedhin na fattash xaaxaaxaa goote soolee kee silkii isheen qabdu birrii isheen qabdu irraa go'een no isa booddee kottu sin fattashannaan sun fiigichatti ka'eera isaan lamaan wal beeku lakka isa booddee gaafan tokko nagaatiin ba'u keessi wayya soolee koo gaafuma xinnoo asfaaltitti ba'u silkii koo qaqqabu birriin koo silkiin koo hin jiru isa booddee afaan dhiiga na isa booddee isan galuuf ka'eeru dhiisee mana kotti galeen hiriyaa koo tokko naa dawwaliin jedhe silkii naa dawwali ammaa nufuun jedheen nufu yoo nufeef guyyaa tokko lama na eegin nufuun jedheen isa booddee irraafne akkasitti taa'an bulee halkan guutu isa booddee gwaaddenyoota koo afur ana faana 5 lama gararraarraan gasheen lama gajjallaarraan gasheen ofii koo wayyaa gurraacha uffadheen dhaabadha ka intala tokko qabataniiti inni tokko gaafa lixu faana kaateetti intala inni sun amma ufuttiin ani immoo dhaabadhee eega ka gaafanni dhufe gaafanni soolee isa booda akka ndaaqoo fingilleen dha'ee tapheettu beetta ilkaan afaan funyaan dhiiga bichaa ofii koos isheenis dhiiga bichaa natti tufee jechuudha afaansa isa booda du'eera kaani aannan dhugaan jira beetta irriba maleen sii buleera soolee isa booddee kilabii poolisii immoo taphadha naannoo masqala addabaabaayee jechuudha hiriyoota baay'een qabu poolisoota isa booda qaabeen silkii lama baatu birri 12,300 moo akkam baatu birrii isa booda birricha irraa fuudhee silkicha lama irraa fuunee kuni hattootadha nama akkasitti hataa jiru anaanis naatanii halkan irriba malee buleen qabee fidee kaakadhaatiin jedheen isheetu jedha poolisichi isheetu jedhama fuudhanii deemanii nuti mana galle silkiin kosheen duraa caccabduudha beekta saamsingii dhala namaa fakkaatu baata saamsingicha fuudhee kiisii keewwadhe isa tokko hiriyoota koof kenne birrii nu ga'uu hiranne isa dura birrii nu xinnoo 800 anarraa hataniiru beekta isa booddee kiisii kotti birrii ko tuulladhee nanoo silkii gosa kana fuudhee siimiin qabu malee mana haadha kotti kagalau isa booda akkasiin hin galee hattuurraa birrii fudhadheen isa jennaattee ixifi barsiiseen mana harmee kiyyatti galee warri biyya koo na gaafatan